dhoomashiin beektan Waaqayyoo akkan dubbadhuuf sagalee kana laphee koorra kaa'u isin hin dubbisa. Seera boqonnaa 3:7 isin hin dubbisa lakkas jedha. Yommus Waaqayyo gadi qabamuu saba koo warra Gibxii jiranii argeera. Isa isaan warra hamaan isaan hojjechiisan jalaa ba'uudhaaf iyyatanis dhaga'eera. Dhiphina isaaniis ani beekaa jedha. Kadhannoo sagalee kanaaf ati jabaadhaaf guddaadhaa, amanamaadhaa, bara hundumaa hin jiraatta, aangoon keessa irraa hin ka'u, waaqummaan keessa irraa hin darbu. Ati Waaqayyo isa qulqulluudhaa, ati Waaqayyo isa beekaadhaa, ati Waaqayyo isa danda'aadhaa, ati Waaqayyo isa bara baraan jiraattudhaa, ati Waaqayyo isa garaa namaa beekudhaa, ati Waaqayyo isa garaa namaa gaddu qabudhaa, ati Waaqayyo isa nama hin tuffannedhaa, ati Waaqayyo isa nama bukkee hin darbinedhaa, ati Waaqayyo isa argitudhaa, ati Waaqayyo isa dhageessudhaa, ati Waaqayyo isa hafuura keenya caala nutti dhiyaatee jirudhaa, ati Waaqayyo isa fuula kee al takkaadhaaf nutti hin geeddarannedha. Haala ilaaltee, waan namni irra jiru ilaaltee, nama hin jaallattu, nama hin jibbitu. Akkasumatti nu jaallatte, kan nu jaallatte immoo dadhabina keenya wajjin, kan nu jaallatte immoo wallaaluma keenya wajjin, kan nu jaallatte immoo cubbuu keenya wajjin, kan nu jaallatte immoo harka keenya duwwaa, akkasumatti nu jaallatte. Namni haala ilaalee namarraa goraa, haara ilaalees namatti goraa. Gaafa nama hundumaa, nama humna qabuuf hundumatu fira jedha dubbiin kee. Ati garuu akkas miti. Waaqa warra si beekanii, waaqa warra si waamanii, waaqa warra gatamaniiti, waaqa warra boo'anii, waaqa warra watwaataniiti. Waaqayyoo, anaaf saba kanaaf kan akka kee hin jiru, kan akka keetti namaaf dhimmu hin jiru, kan akka keetti namaaf ho'u hin jiru, si qabaachuun keenya carraa guddaadha. Egaa du'aan si galateeffatu kan jirutu si galateeffateedha garbichi kee Daawit. Aniif obboloonni koo warrati oolchite, warrati gargaarte, kuno fuula kee fuuldura jirra. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Bineensatti nun kennine, ofii keenyatti nun kennine, biyya lafaatti nun kennine, du'a yeroo maletti nun kennine, badiisa isaatii maletti nun kennine. Haleelooyaa, karaa tafuu cabuu isa nama cabsutti, balaa isaaf akkatutti ati nu dabarsitee nun kennine. Guyyaadhaa guyyaatti otoo nu loltu, guyyaadhaa guyyaatti otoo nu gargaartu, guyyaadhaa guyyaatti otoo nu baattu, otoo nu dandeessu har'aan nu geesseetta. Ila nu hin qaanofne, diina keenyatu qaana'ee, isa badiisa keenya eeggutu qaana'ee, isa badiisa obboloota koo kan eeggutu qaana'ee, maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Maakaatoo seepekiraatii abaashii kaboorraa maakiraatii abaaba. Lubbuu siin darbitetu jirti. Lubbuu siin baraaramtetu jirti. Lubbuu siin ooltetu jirti. Yaa Waaqayyoo, galanni siif haa ta'u. Gatiin Waaqayyoo galata jedhamee barreeffamee jira. Siyaa galatu. Yaanni diinaa nurratti hin taane, akeekni diinaa nurratti hin taane, aangoon diinaa nurratti fiixan hin baane, Waaqayyo ati jalaa nu baafte, siyaa galatu. Ati humna warra dadhaboo taati. Ati warra karaan harkaa badee garatti itti deemaniif, ati dhabaniif ati Waaqayyoodha. Ati warra kobaa ta'aniif ati Waaqayyoodha. Ammayyuu deemuudhaaf, jiraachuudhaaf siin ala humna hin qabnu, beekumsa hin qabnu, qabeenya adda biraa hin qabnu. Beekumsi keenya siin, qabeenyaan keenya siin, humni keenya siin, bifti keenya siin, guddinni keenya siin,
itti fufnee jiraachuuf gubbaatti lafatti si'eeni. Si keessaan ala ba'anaan waan tokko gatii hin qabnu. Siin ala ba'anaan yaa Waaqayyo gooftaan nuyi dandeettii hin qabnu. Siin alatti waan tokko iyyuu gochuu hin dandeenyu. Ati ammayyuu saba kee gargaari. Harki kee isa cabe haa kaasu. Harki kee isa dadhabe haa dhidhiibu. Harki kee nama dhukkubsataa jiru kana bira haa ga'u. Harki kee nama du'aaf jireenya gidduu jiru kana bira haa ga'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin harki kee nama itti dukkanaa'ee jiru kana bira haa ga'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin harki kee inni hundaa danda'u. Obbolo tokko kana maqaa Yesuus Kiristoosiin haa gargaaru. Lafa kufanii haa ka'an, fayyanii haa ka'an, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dura isaanii dhaabbate, inni isaanii mormu, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dura isaaniiti kan cabe haa ta'u. Humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dura isaaniiti kan cabe haa ta'u. Sammuu isaanirra haa cabu, nagaa isaanirra haa cabu, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin mana isaanirra haa cabu. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin irra kan cabe haa ta'u. Dubbiin kee karaa namatti agarsiisa. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin warri karaan harkaa bade, warri daandiin harkaa bade, humna dubbii kee kana keessa jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin karaa isaanii argan. Hajajjabaadhaan ani immoo yaa Waaqayyo gooftaa akkan dubbii kee kana dubbadhuuf ayyaanni keenyaaf haa baay'atu. Naa hiiki. Gaafa dubbiin kee dubbatamu immoo maqaa Yesuus Kiristoosiiniidhaan kamiyyuu hin taa'in. Aangoo seexanaa kamiyyuu kan burkutaa'e haa ta'u. Ana dadhabaa garbicha keessa na gargaari. Yeroo qabnutti, yeroo kadhannutti, yeroo dubbii kee dhageenyutti nu wajjin ta'i. Qaa Yesuus, ameen. Warra kaaniif hin qoonne natti fakkaata. Nama baay'ee muraasatu jira. Qodaafi isiniin jedhe. Seera boqonnaa 3 lakkoofsa 7 irra inni jiru. Akkuma isinii dubbise Waaqayyoo gadi qabamuu koo warra Gibxii jiranii humnaan warra isaan irratti ka'anii gara kootti iyyatan ani dhaga'eera. Isaan gargaaruudhaaf immoo ani gadi bu'eera jedhetu dubbata. Eenyutti dubbata? Museetti dubbata. Waaqayyo dabarsee saba isaa hin kenne, Israa'eloota kenne, eenyutti kenne? Harka Fariyoonitti kenne. Maaliif waan isaan irra daddarban isaanii baay'ateef otoo Waaqayyoon beekanii akka nama Waaqayyoon hin beekne waan isaan taaneef. Waaqayyo uumaa isaanii dhiisanii Waaqa tolfamaa waan filataniif Waaqayyo dabarsee kenne. Waaqayyo isaan balleessuuf otoo hin taane saba kana kan inni kenne isaan barsiisuudhaaf. Maaliif Waaqayyo Waaqa jaalalaati. Waaqa jaalalaa. Kan sinni nu jaallata Waaqayyootu. Nu jaallata. Dursa hin balleessa otoo hin taane Waaqayyo hin barsiisa. Maaliin rakkinaan, jibbamuudhaan, dhiibamuudhaan Waaqayyo nama hin barsiisa. Gaafa nama barsiisu immoo ayyaana namaa baay'isa achuma keessatti malee akka nuyi dandeenyutti malee akka nuyi dandeenyutti hin godhu Waaqayyo. Akka nuyi dandeenyutti godha Waaqayyo. Gaafa nu barsiisu barbaadu jechuudha. Garuma duubaatti yoo deebitanii mootii Yooseefiin hin beeknetu ka'ee jedha. Mootii Yooseefiin hin beeknetu ka'ee jedha. Argitanii? Namni iyyuu gaafa eenyummaa namaa hin beekne, eenyummaa kee hin beekne taana sirriitti dubbachuu danda'a, dhiibbaa sirriitti gochuu danda'a, waan baay'ee gochuu danda'a. Garuu eenyummaa kee isa sirri gaafa baru hin sodaata. Nama cimaa tokkotu si duuba jira taanaan hin sodaata.
Namo jamato kutu si bode jira tanan. Namo jamato kutu bukera kutu tanan. Iso data namno. Hamma simbe netigaru sitika mudanda. Hamma simbe netigaru wambar bari sinja curanda. Barsana garu moti Yosefin imbe netu kaejat. Enyu Farion. Farion kuni saba Israelin kabe waqayye dabarse ittikenne wan ta'e dafidi qabeetu isaan qochisiis garba isaan godhate min daamale isaan hojjechiisa saba kakuu qabu kana saba waqayyoon bitame kanati gadi qabeetu hojjechiisa. Gaf tokko garu innisaan hojjetan kun. Innisaan hojjetan kun baayye waan isaanitti cimeef jedha. Gara waaqayyotti iyyatanidha. Namni iyyattu jirta ganamaaf galgala. Gara waaqayyotti namni iyyattu waan keessa jirtutti gidiraa keessa jirtutti gara waaqayyotti namni iyyattu jirta. Waaqayyo achitti si dhiisu achii si baasu waaqayyo jalaa si baasu. Nan Museedhaan waaqayyo dhaqiitii isa isaan iyyatantu iyyi saba koo kun ana bira waan ga'ee fi dhaqiitii baasiire. Ani immoo eeyyee maal anoo hin danda'u akkamitti nan mootii bira dhaabbadha jennaan dhaqi. Anatu si wajjin taa'e. Argite gaafa waaqayyoon wajjin ta'u hin moona jedhana. Gaafa waaqayyoon nuuf dhaabbatu hamaan nu dura dhaabbachuu hin danda'u. Gaafa waaqayyoon wajjin ta'u lafa yaanne ga'uu dandeenya. Gaafa waaqayyoon wajjin ta'u moicha qabaachuu dandeenya. Gaafa waaqayyoon wajjin ta'u sodaachifnee jiraanna. Gaafa waaqayyoon wajjin ta'u haleluuya. Danqaraan nu dhowwu tokko iyyuu hin jiru. Argitanii? Dhaqi jennaan akkamittiin? Maal godheen danda'e waan ani siin jedhe duwwaa godhedhe hin naqe mootii bira. Maal afaan koo akkasii anoon dubbadhu afaan koo hiikeen dubbadhu jenna isa afaan Iyyaasuun haadha godhee Museen lakkii ani siin an barbaade situ dubbatee baasaa situ dubbateetu saba kana baasuu danda'edhe. Ila siin eebbisaa. Maqaa gooftaa Iyyesuus Kiristoosiin waaqayyo dubbannaa kee wajjin haa ta'u. Wanti kun ergaa nam tokko nama lamaas haa ta'u. Akkama dureetti ani isin kaa'eera. Waaqayyo jalaa si baasa. Duree jedhuun waaqayyo jalaa si baasa. Jalaa si baasa waaqayyotu. Nam tokkos ta'uu danda'a. Nama lamas ta'uu danda'a. Waaqayyo garuu jalaa si baasa. Waan amma si ari'atu jala waan si nyaachuudhaaf jedhu waan si ajjeesuuf jedhu waan humna kee mi'eeffatee bare waan si hojjechiifatee bare waan humna keetti fayyadamee bare jalaa waaqayyo si baasu. Kanuma jedhe dubbadhu naan jedheera la waaqayyo irra. Lubbuun tokko isa haafu lama isa haafu waaqayyo duratti guddaadha waaqayyo jalaa si baasu. Maaloo dhaloonni habaan isin iyyuu sheer godha biraan ga'a. Adaraa keessan gurubbiitti dhaqaa sheer godhaati jala biraan naa ga'a. Jalaa si baasa waaqayyotu. Du'a yeroo malee jalaa si baasa waaqayyotu. Seexana ganamaaf galgala sitti bambanu jalaa si baasa waaqayyotu. Salphina jalaa si baasa waaqayyotu. Gidiraa ati keessa jirtu jalaa si baasa waaqayyotu.
nam tokkos lama zato dubbat nan jade rafur waqayyo ana imba tabaran wan sigatti sudide harka himba tabaran wan qabe sigatti sudide jala wan jala bawdat tabde jala siba waqayyo irreshatin qabe siba waqayyo nama oto intan ilmi waqayyo yesus kristos siba so indanda Melaro se cabro pashe camarabo. Haso tamin cabarabo, shila labora ne magradia barabo. Imbat. Medubata sinu, namba jeda. Dubata, namba jeda. Namba jeda. Chikile abba or majela. Huh? Isa si aria tu jala. Isa si nyachu sit gamu jala. Ilmi waqayyo Yesus Kristos sibasa. Dake gafanni itti dubbatu intawede. Intawede no jechifate bare ilala. Humna sanitti fayyadame bare. Dafqa sani nyate bare. Namni humna namatti fayyadame bare salbatti gannamanni su jaran. Wanti humna nama bare salbatti gannamanni su jaran. Wanti wanti enyummaa namatti fayyadamu bare salphaatti gasin naman dhiisu jiran amma garuu waaqayyo waan jedheef gadi si dhiisa maqaa gooftaa Iyyesuus Kiristoosiin waan of dandeessee jalaa bahu dadhabde jalaa ilmi waaqayyo jalaa gasi si baasa obboloota sadii naan jedha afur qulqulluun obboloota dubaraa sadii ilaasirraa yoomuu mana baasa waaqayyo Wan kana jala yomu manabaza waqay jettani ganama galgala kan bossan ganama galgala dipna jala kan jirtan amma yero kana saati kana kaze simbira guya ta udanda halkawun ta udanda akkata sa wallaltan baye tittattu baye waqay duratin imbosu waqay abban ke san jala simbasa sininjela Milikita kasini taf amma yero kana kase gammachu gudda to kutu sinit agamu jalqaba bokon na gudda to kutu sinit agamu jalqaba aragal fi gudda to kutu sinit agamu jalqaba bokon na gudda to kutu sinit agamu jalqaba amma yero kana kase gafa dake musen itti dubbatu fari onit indit aitta itti fide waqayyo yodi de yu aicha itti fida waqayyo tu shagar siti sutti wan najala him batu sinje du anajala him batu sinje irre abba orma najala him batu sinje waqayyo elame la aicha itti fida gatti sudinnan fatte ittajaje waqayyo indide Hinggaddis tu jannan, amma singgaddis tu jannan, injiranit ta aja jawa kayu. Amma singgaddis tu jannan, hinggaddis tu jannan, wantuta gara-gara, binesa gara-gara, itta aja jawa kayu. Isa gasir isu didet ila, wakarra ajan itti bayir. Aitca itti ergera wa kayu. Amma dugasin jana ila araba ko rasa kale tu jana isa sidide isa gasin ni su sin jana isa cim sesi kabet waqayyo abbanko amma yero kan ay cheit fide la kato kamara shi kabo dama soda ta jir tamidi in sodatin amma waqayyo ay cheit ci fideera amma abbanko yesus kristo ay cheit fideera Isa wallan sosin kabajiru sanat aicha fidera. Dabala wandimu kanjur. Kuno achir. Makanke kuno laivika na rado fajir. Dabala wandimu jir. Kansiribu ati lola hama kese jirta. Namanana. Wallan sochima kese jirta. Agefat. Wallan sochima kese jirta. Wan siariya tutu jira. Wan iktiboko natabde tu jirta. Wan itijek amajir tutu jirta. Sodaata jirta
Waaqayyo garuu lakkas siin jedhaa jira. Ani siin beeku. Ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos garuu si beeka nama nana. Isa si ari'atutti dhahicha nan fida. Isa si ari'ataa jirutti dhahicha nan fida. Isa si dhiphisaa jirutti dhahicha nan fida. Isa boqonnaa si dhoowwataa jirutti an dhahicha nan fida. Siin garuu nan baasa. Siin garuu jalaa nan baasa. Hamaatti dabarsee siin kennu. Si baasuu kun immoo hin argita. Argitee immoo na galateeffatta siin jedha. Waaqayyoon galateeffadhu. Ammaa kaasee boqonnaan sii ta'eera. Isa si ari'atutti Waaqayyo irreessaa ergeera. Isa wallaansoo siin qabutti Waaqayyo irreessaa ergeera. Haleelooy. Ilaana sukumnoo kumeshi kama latuu kamanaa. Kam namatti tola jirana. Baay'ee namatti tola. Baay'ee nutti tolaa jira. Baay'ee natti toleen dubbadhaan jira. Dhugaan siin jira. Miilaatus shikamaan dikaboo shukupi kamarati kamanamu. Dhahicha itti erge. Amma Israa'eloonni hin jiran. Dhaggeeffadda. Museen hin jiru. Fariyoon hin jiru. Sitti dubbataa jira Waaqayyotu. Isa Fariyoon sitti ta'e irratti dubbataa jira Waaqayyotu. Isa iddoo hojiitii. Biiroo keetti si dhiphisaa jirutti dubbataa jira Waaqayyotu. Isa ganama galgala si boosisaa jiru irratti dubbataa jira Waaqayyotu. Makaa tokko mana kiraati abaashi kaboo. Isa humna keenyaatu. Isa qalluma jedhe humna keenyaatu. Isa irratti dubbataa jira Waaqayyotu. Namoonni lama jirtu. Lammas natti dubbataa jira Waaqayyotu. Namoonni lama jirtu. Hojjettanii wanti isin hojjettan illee baajanni keessan illee isiniif hin gadhiisne lafa isin hojjettanii. Kanaaf baay'ee garaan keessan guddaadha. Amma garuu Waaqayyo ajaja waan baaseef irratti ajaja waan baaseef Waaqayyootu dachaadhaan tufa. Lammii masalee kalaa tizaazootu ala. Ol waaqarraati ajajni ba'eera. Mana keetiif ol waaqarraa ajajni ba'eera. Shakkatu sekepree meekiraadi abaababa. Maaloo warra isinitti tolaa jiru nama muraasa tordofaa jira. Garuu ergaan kun otoo namni miliyoonni 100 dhageen addas na'eedha. Waaqarraa waan an dhageef. Jalaan si baase jedhi dubbadhu waan naan jedheef. Dhaloota nana jalaan si baase jedhe waan dubbadhu waan naan jedheef. Dasna'eedha. Otoo waan ergaa Waaqayyo nutti dubbatu kana ishee ergootanii warra kaan biraan dhageessanii guruubbiitti. Otoo ishee ergootanii biraan dhageessanii. Baay'ee natti tola dhuguman siniin jedha. Sagalee kana dhagaanii warra fayyantu jiru. Sagalee kana dhagaanii warra jajjabaatantu jiru. Sagalee kana dhagaanii warra kaantu jiru. Sagalee kana dhagaanii warra baantu jiru. Sagalee kana dhagaanii dhuguma Waaqayyo na gargaara warra jedhanii amanantu jiru. Maaliif beektu isin? Sagalee kee tokkicha naa ergi malee naa onkoo hin fayye jedhe. Macaafni qulqulluun ila jarana namni kan inni rakkatu sagalee dhabuudha. Rakkoon qabu sheer godhaa. Rakkoon qabu hamma dandeessan gurubbii qabdanitti sheer naa godhaa. Ila dhaggeeffan inni Waaqayyo naan jedhe dhaloota akkati baastuuf dhaloota kan akkati baastuuf. Ati itti ergitee waan dubbatamu kana itti ergitee waan baaftu Waaqayyo inni natti dubbataa jiru immoo lafati ba'uu dadhabde butee si haa baasu saatii kana. Inni dhaloota baasuu beeku. Inni nama baasuu beeku. Maqaan Yesuus Kiristoos hin butee si haa baasu. Biyyaansi nama dhibballee godhuu qabdu. Biyyaansi yoo xiqqaate. Dhuguma isin hin jedhu. Yoo xiqqaate. Waan cimtuu dubbadhaa jira waan ta'eef. Ergaa cimtuudha. Yoo xiqqaate dhibballee godhutu isin irra jiraata. Sinaa eebbisu Waaqayyotu. Lallabaan jiraa isinis lallabaa. Caljittaniin taa'ina baasawee. Lallabaan jiraa isinis lallabaa. Bakka wangeela gaafa dhageessanii isinis lallabaa wangeela. In lallabaama bakka. In lallabaama. Ani lallabaan jira isin maaliif in lallabdan in lallabaama wangeela. Si bakkuutisti mee namni 55 asirra jirta mee dhaqa lallabaa. Shan nam tokko ta'een lallabaa jira miti isinis lallabaa. Haleluuya. Wal gargaaree nama miliyoonitti lallabuu dandeenya baasawee.
Namun kata lain sih nama lama sari jerat ena nu. Meka tu sekeru apa kerat ya baba baba. Aisy itu video wa kayut. Enyut aisy hama itu video. Gadis itu nak itu gegedar. Injiran itu gegedar. Binasa itu gegedar. Raja itu gegedar. Fatih itu gegedar wa kayut. Fariong gadis itu nak. Isa si gadis itu dia tu wa kayut aisy infidar. Ukuma si gat isu di desana ti ai tem fida wa kayut. Halo banda so ko pro ma kradia se kama sho. Mese kapina ma kradia fa so ma kato si kabarato. Jamon kaba se kabo tamin kaladabo se berebe kradia. Ai te iti fida. Isa buko nasi no wajur kanet ai te fida wa kayut. Haleluya. Aicha hama iti fida waka. Yota mazadi kanaka. Wanda gajira. Amma yu. Gafa aichi gami efijeru. Malki rebeta tifari on. Akanje. Akani. Waka yu fa hojjetan isa tijette kanaf. Akani hojjetani. Hadebe anit. Ela nali gati sumbar banni. Ela humna sani barira. Akani hadebe anit. Waka yemmo maldire samni kun amma kana garbata e farioni fojjete rawante da hingai namato kon hingaje chajir gaddi ke hingaje chajir boichi ke hingaje chajir ipinni ke hingaje chajir wawannan ke hingaje chajir waka yot hinga mejini yunga bakaida hingaje da akuma biya ke nyatu hago Aku mau mati kenyat tu hagau. Aku mau sebab kenyat tu hagau. Aku mau dapat umpah kenyat tu hagau. Ini sanggar bataani. Hujatam farioni finga haji dewa kayu. Bakai inga haji. Amman ga bakai. Ini sanggar farioni hujatam kuninga haji. Hallelujah. Ire. Gamasan bakka hujatani fabu abaniru. Aka gotane de musenenan. Isa sino jeci fatani harka duwa warra sin gwada turankan. Warra harka duwa sin ergata turankan. Warik e sani irra ergi fatta du bertuan ni sani rai. Ufata sani irra ergi fatta edi. Firirra futta edi. Du bertuan ni warra gipti futeke ni tep du bertu torre sirai luta. Ho jeci fatta turan wante ef kabu. Gugur si tata turan dakuda si fatta turan. Manasani keset galsani tu wan barbaran ak barbanan go chaturan wan teira du barton ni israel iragurte warke iragurte meti sani iragurte ufata sani gurte tu qajelte farion de takature de biasia garu jarri ba hajirt wa qajetu jala ba sajir Namoni haru mahakatani wanjala baudak abdan jala waka yusim basu jurtu. Ikjabir misikren. Wagadi baburi way uddo sana turan ibar. Wagadi baburi to basamat. Iddo sana turan biya garbu ma turan ibar. Wagadi era turan. Wan wagasi lakosi se jala baudak abdan jala amma himba taat. Dubbadu male olma waqayyo isa waqayyo si godde jala ugaba wundi sim male dubbachu inni sim male ugaba male ela ikjaber misikren waqayyo ragakot har akatani kesuma namon kudan afurqul qullusin ambasa sininje hojjatani wanjala bodat dabdan figdani wanjala bodat dabdan kalatani wanjala bodat dabdan Misracho, segala uang kerat ufir, amma yerokan uang ayu jala simbas. Abet, uang ayu amma jala simbas. Janin sekabo, thamak ratia sekabo damana, jeleto sekabadambo damarabo, uang ayu jala simbas. Ilmi uang ayu Yesus Kristo jala simbas. Nanti tu batajira.
gurratanitu uffata isaani warqi isaani yolatan his sokkan jala jala sokkan waqayyo warrakamin bas tok warrakamin bas enyum bas waqayyo lakosu tok warragana maaf galgala waqayyot iyyatan isan bas waqayyot warra isa katatan bas waqayyot warra dimmasani isa wajjin qortan bas waqayyot akkejeru macanu kulkulun garakotti ij alimosif nannaga wantati qorte braga undandenye biraan sin gaaje sin argisiise mal godi garakotti ijje ke gargar hin kutin kalalnaa ke gargar hin kutin eenyu gara waaqayyotti kan iyyataa jiru an iyyataan jira namni jedhu jira ilmi waaqayyo yesuus kiristoos amma isaati kana akase sin baasa siin jedha sin baasa siin jedha mana keetu ba'a gaayila keetu ba'a jireenya keetu ba'a hin baata hannaa ishe jette jirtu kana si alam hannaa jette kan jirtu gurra kee waa dhageessisa gurra keen gammachuu dhageessisa siin jedha bireetii ko gurra keetu gammachuu dhagaa wanti gasi dhiisuu dide wanti karaa sii kennuu dide amma yeroo kana kaasee karaa sii kennu waaqayyo gurra kee waan hin dhageessisuun qaba siin jedha amma yeroo kana kaasee gurra kee baneetu waaqayyo waan si dhageessisu qaba karaa sii argisiisa iji kee waan haaraa hin arga waaqayyo deebiidhaan gara kee hin dhufa ilmi waaqayyo yesuus kiristoos gara kee toonni dhufu an dhageeya. Ofitti amanee nafkee harkisa haalaan hin dargamu gariidha yaannisa ofii darbee na dabarsee natti banee seenee lafa doosee yeroo isaatti na yaadate lolaa himmimmaan koo siqatii narraa kute warra akkamii baasan jedhee warra isatti iyyatan baas lakkoofsa torba dhaqaa dubbifadhaa ba'uu sadi lakkoofsa torba waaqayyo gadi qabamuu saba koo warra biyya Gibxi jiranii ani argeera isa isaan gara kootti iyyatanis an dhageera isaan baasuudhaafis ani gadi bu'eera eenyuun siin baasuudhaaf eenyuun siin gargaaruudhaaf eenyuun siin harka qabuudhaaf waaqayyo gadi bu'eera lama warra akkamii baasa waaqayyo warra isa beekan warra isa barbaadatan warra isa hojjinaasaan sabni kollee na beeka garaasaatu narraa fagaa ta'edha majaanu qulqullu sabichi durumayyuu waaqayyoon beeka sabichi dhuunfaa waaqayyoo ture garuu gaaf tokko dhimma isaa duukaa ba'e kan sinni gaaf tokko of duukaa beekumsa isaa duukaa ba'e dandeettii isaa duukaa baanaan waaqayyo isa dhiise malee waaqayyoon beeka sabni kun majaafni qulqulluun maal jedha waaqayyo fayyisa nama hundumaati addumaan garuu kan warra isa mananiitedha waaqayyo fayyisa nama hundumaati addumaan garuu kan warra isa amananiitiin Ziyaabir taammaanya. Ziyaabir taammaanya. Si baasa waaqayyotu. Wandimee
ite waaqayyo si baasa, abbaan koo inni ani itti amanu kun si baasa, ilmi waaqayyo Yesuus Kiristoos si baasa, mootiin nagaan kun si baasa. Isa sadaffaa warra isa amanan baasa waaqayyo. Warra isa amanan. Maqaan waaqayyo gimbii jabaadha. Tolonni garuu itti baqatanii oolu jedha. Daani'eel yoo fudhattanii ilaaltan boqonnaa jaha keessatti Daani'eel wanta inni kadhatuuf waaqayyo wajji wanta isa wajjin haasa'u waaqayyo uumaasaa waan waaqeffatuuf iddoo kadhannaati sababa irra barbaadanii qabaniitu irratti mallatteessaniitu isiniin gabaabsa beektu waan ta'eedha. Boolla leencaatti akka inni darbatamu godhan. Mootichi garuu hin barbaanne iyyuu ture akka Daani'eel kennamu. Jaratu warra Daani'eeliin hin jaallanne. Warra hojii Daani'eeliin mormantu akka Daani'eeliin dabarfamee kennamuuf irratti nu mallatteessitu malee jedhaniitu adaga buusan. Garuu dabarsanii kennan. Leenci laafillaatti akka inni darbatamu godhan. Leenci saafillaa garuu Daani'eeliin hin xunne, hin nyaanne, nyaachuu hin dandeenye. Maaliif? Daani'eeliin waaqa isa lafaaf samii uume amanata qaba. Maaliif? Daani'eeliin waaqayyoon beeka qaba. Maaliif? Daani'eeliin kabaasee kabarabo. Isa hundumaa danda'u isa waaqeffata waan ta'eedha. Abeeta. Akkam namatti tola jiran. Akkam namatti tolan jedhe. Deekaboo sabeekiraatii jokko prompaakiraatii asee kamaana. Halkan boollatti darbatanii galaniitti cufanii galaniitu ganama mootiin fiigaa dhagee yaa Daani'eel waaqni kee. Inna atitti fuuftee waaqessaa turte sun si ol seeraa jennaan eeyyee yaa mootii bara baraan jiraadhu waaqayyo koo afaan leencaa cufee na ol seeraa hin nyaanne Daani'eeli. Warra Daani'eeliin darbatanii kennan garuu gaafa boollichatti gadda darbatan qilleensa irratti qabatee kukkuteedha. Argitee? Hin baase waaqayyotu. Afaan leencaatii baase waaqayyotu. Hin nyaanne Daani'eeliin akkas. Erga baase hoo eessa geessa? Qoy maqaa gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin ammayyuu bayi. Waaqayyotu nama hin baasuun qaba naan jedha. Ammayyuu bayi. Manni kee haa ba'u, lubbuun kee haa ba'u, jireenyi kee haa ba'u, hojiin harka keetii haa ba'u, humna dhiiga Iyyasuus Kiristoosiin haa ba'u. Wabii taaddasi. Ila kun asirra laayif irra jirtu. Dhageessi itti dhimma yaada. Waan akka geengootti sitti maramee jiru. Akka geengoo wayitti sitti maramee jira. Garuu waan akka geengootti sitti maramee jiru kana keessaati hinuma si faana gaafati naannoftu si duukaa naanna'a. Akka kanatti lola si faanaa naanna'u. Afuura si faanaa naanna'u. Afuura lubbuu kee duukaa naanna'u. Akka kanatti akka geengoo wayii keessa naannofta. Waaqayyo garuu achi keessan si baasa harka qabeen ammaan booddee. Achi keessan naannoftu qabeessi naannessu isa qabee achi keessatti achi waan akka geengoo keessatti naannessu harkaa waaqayyo buteensi baasa siin jedha. Yeroo kana akkasii nagaan sii ta'eera. Inni akka geengootti sitti naanna'e jiru citeera sirraa.
abidda torge korra dhufe maqaa yesus kiristoosiin citeera sirra maqaa yesus kiristoos namicha naa xirritiin dakkaa ta'us sepepepepepepe citeera sirra maqaa yesus kiristoosiin dhukkubni sirra jiru citeera sirra yaaddoon isinirra jiru citeera sirra waatata ta'us sekapepepekiraanti kamana sokomana digimtiin citeera sirra maqaa yesus kiristoosiin inni humna keenyaa ta'e bari citeera sirra maqaa yesus kiristoosiin sirra kaabaabaabaabaabaa inni dhala kee qabee jiru kun citeera sirra maqaa yesus kiristoosiin citeera sirra maqaa yesus kiristoosiin citeera sirra maqaa yesus kiristoosiin si nyaatu waa abidda waaqayyootiin nyaatameera sirra maqaa yesus kiristoosiin. Humna dhiiga yesus kiristoosii warra amanan irratti ta'eera laalaalaa boora barabo erga baase hoosa geessa waaqayyotu erga baase biyya abdachiise yookiin immoo biyya kakuu isaanitti isaan gale baay'een keenya kakuu qabna jiran hin geenye malee achiin sigaa waaqayyotu israa'elonni kakuu baatanii biyya Gibxi taa'u turan. Biyya Gibxii taa'u turan garuu dhaggeeffadha kakuu baatanii biyya Gibxii otoo isaan ta'anii waaqayyo dhaqee baase biyya aannaniif dammaatan siin gale biyya abboota keessan Abiraamiif kakadhe Yisihaaqiif kakadhe tan isin galcha jedhe laboosa akka fuudhee ka'e waaqayyotu galaanni fuuldura jira eeyyee cufaan dura isaanii jira eeyyee. Galaanicha hiree garuu cufaa sana banee garuu abiddicha dhaamsee garuu waaqayyo ittiin ga'u hin danda'a. Cufaatu dura kee jira hin banama. Galaanadhaa hiriirama. Abidda siin gubu waaqayyo garuu lafuma kakuu keetiin inuma sigaa. Amma jalaa baateetta ergansi qabu kana erga jalaa si baase waaqayyo si balleessa otoo hin taane. Si ajjeessa otoo hin taane lafa kakuu sanaatiin si qaa waaqayyo. Nan gaa jedhe maaloo. Isa seexanni siin jettu dhaggeeffatiin obbo. Isa biyyi lafaa jettu dhaggeeffatiin obbo. Waaqayyotu ilaanatti dubbataa jira. Maataa sokko paakaafaarraa. Ilma waaqayyo yesus kiristoos natti dubbataa jira. Ingeessa baran. Ingeessa. Ciqilee jalaa baateetta waan ta'eef. Hin geessa waaqayyoota ciinsigaa waan ta'eedha. Goobanaa gammachuu lola ati goobanaa gammachuu jedhee jira. Lola wayii dukkana wayii waan jala galtee jalatti si qabee jiru jala harki waaqayyoo dhufeet achi jala isa sirra jiru sirraa loleet waaqayyoo. Jalaa si baasee wanta ifatti si baasu qaba booku. Goomanaa gammachuu. Isa sammuu kee gararraa ta'e. Lola sammuu kee gararraa ta'e. Lola humna kee gararraa ta'e. Abboo. Afuurri waaqayyoo siin lolaa. Jalaan si baasaa. Aangoo irree dukkanaa jalaan si baasaa. Siin jedha afurri waaqayyoo. Hin baata. Atiyyoo harka kee ol kaasiiti jalaan baha. Har'aa kaasee narratti hin bahu jedhe. Har'aa kaasee jireenya koo irratti hin bahu jedhe. Ilmi waaqayyoo yesus kiristoos si baasuudhaaf gadi bu'eera. Ergaadha. Biyya achi baaseen biyya nini kadhaanota eessutatti bisutatti yoototatti yubisutatti nini isinan galchaa jedheen waaqayyo garuu gaafa isaan dhaqanii galaana diimaa bira gaan galaanni diimaa saba Israa'el dura dhaabbate Musee maal asitti finnaa otoo asitti nu fixxaa otoo iddoo sanatti dhumnee irra ta'e nuuf wayyaa jedhanii gaafa jiran Museedhaan Museen gara waaqayyootti iyye laali.
gara waaqayyootti iyyuun akka inni faayidaa qabu ilaali laa gara waaqayyootti iyyuun amman akka inni nama gargaaru gara waaqayyootti iyyuun ammam akka inni nama baatu argite hoo daliita sekomani kana ijaan kun sekamana boodaba hin baata jalaa baata dhuguma namoonni baha jiru. Ani mul'ataan harka harka nama qabee waan ilaa harka harka nama qabeetu waan akka riqaa wayii akka darajaa wayii irraa nama baasuun arga. Afuurri qulqulluun si baasaa jira. Obboleessa obboleetti kosumatu ba'aa jira. Harka diinaati kosumatu ba'aa jira. Jennaan Museen gaafatni iyyuu Musee maaliif iyyitaa inni harka keera jiru maaliidha jennaan uleedha isuma diriirsedha. Gaafanni isuma diriirse bokko galaanni tuullameen beeku akkuma dhagaa walirra tuurame achirra deemanii ilaakkatti hin jedhe waaqayyoota isa dura isa har'a simboosisu kana isa humna keessanitti fayyadamee bare kana isa baay'ee adagaasin agarsiisee bare kana isa. Garba siin godhatee bare kana warra Gibxii kana warra har'a argitan kana deebitaniin argitan jedhitti saba kanatti dhiin waaqayyoota. Museedhaan saba nanaa jedhan waaqayyo akkasiniin jedha hin booyinaa warra garba siin godhatan kana warra waggaa hedduudhaaf garba godhatanii jireenya keessanitti irratti hojjetan kana warra Gibxii kana warra har'a argitan kana lammataa deebitaniin argitan siriin jedhan. Waaqayyootti hin jennaan ameen jette sun gaafa isaan deemanii ce'anii warri Fariyoon immoo fardeeniin gaafa isaan fiiganii dhufanii galaanicha isa tuulamee ture sanatti itti deebi'e warri Fariyoonitti Fariyoon fardeensa wajjin fuudhee sokki galan Israa'eloonni garuu ce'anii sokkan biyya kakuu sanas inuma ga'an waaqayyootu isaaniin ga'e.